Adwaa seenaa madaalawaa ulfinaaf jaalala argannoo haarawaa salphina faranjii injifannoo hawaa kufaadii adaadii moo'ichaa dhaawaa gaafsan uffanne ilaalcha sirraawaa hojiin agarsiisne miti gurraa bichaa fuuldura dhaabbannee diina injifachaa Itoophiyaa jaarre moonee dachaa. Seenatu yaadata gaaf gaarreen maqalee gaaf ardiif samiin walii garagalee goonni harqee lolee gaaf of wallaalee halkan falmaa bulee guyyaa lolaa oolee gamtaan injifatee roorroo diinaa qole. Hortee ilmaan kuush nu bifaan gurraacha ilmaan faraa'ooniiti nutti furaafacha Itoophiyaan Oromiyaan lammacha fakkeessiniin boonnu akka mimmaan naachaa faranjoota muuneen guggumnee garaacha gabayyoo gurmuutiif baalchaan ilmi saafoo waraana ammayyaatti duuluun lafoo baandaa daaraa godhan ejjetanii afoo. Gara sulukiitiif hafta goorgis diinagdee walka'aa jedhanii biyyi teenna baddee diinni jakalaalaa baandonni nu qabdee humnaan nu qabachuuf tolaan nu dadhabdee akka nu hin bitanne paastaadhaan nu sobdee dhiiga dhiigaan baafne hin taatu kadhaaniin jechuun hidhatanii xiiqiin guutamanii tooftaa lola diinaa kafa shalleessanii baandaa hoongessanii biyya ari'anii ardii Afrikaaf fakkeenya ta'anii birmadummaas biyyaaf wareegamuu isaanii namni yoo dabsellee hin dagatu seenaani. Keessattuu adduma ifaajeen haadholee gooddaaf dhooga bahaa geessaa turan dhalee abbaan daamaaf gurraa daalachaaf odolee isaan jaadhan kukkutee diinota mogolee biyya diigeen beeku ni ijaare malee hin beeku mo'amee injifannoon galee. Agariif abdiisaa balaa'iif jaagama waraanaa fi wantee fardeeniin garmaamaa rasaasa ammayyaa kan hin qabne dorgoma ittiin waxalamtus lubbuun kumaatamaa biyyatti uffisan ulfina ganamaa. Seera waaqaa lafa akeeka ganama uumaa isaa kadhatee goofticha aalama guyyaa gaafa giitee walirratti dhumaa sabatti hin galchine sabaaf baasan gumaa abbaa gadaaf bokkuu ayyaantuun gorfamaa mo'atamee galee hin beeku gonkumaa reedu'an oolanii garaan nu raafamaa duutanis jirtuuti har'as galatoomaa. Barreessee kan isinii dhiyeessee ana barsiisaa Seenessaa Murkamaa.